TPLF biyya kana saamee nyaatee waan baree fi sana waan dhabee faayidaa sana waan dhabee fi olaantummaa isaa waan dhabee raayyaa biyyaa keenya rukutee biyya kana diiguu waan barbaaduuf uummanni keenya mormee ofirraa kaasee qeerroon keenya qeerroon kun namni 1500 walitti wareegame faayidaa as keessaa albuuda baay'ee saamee olaantummaa isaa lafa magaalaa Finfinnee Zuuriyaa kana keessaa lafa akka barbaade saamee sana waan dhabee fi raayyaa keenya rukutee ammas aangoottan deebi'ee waan yaadeef biyya keenya diike. TPLF akka yaada kootittan kan fudhadhu biyya kana dhiibuudha. Kaayyoon isaa duraanis dhiigaas tureera. Qoree baay'eedha kan inni dhaabaa ture. Qoree kana buqqisuudhaaf waggaa hedduu nutti fudhateera. Haa ta'u iddoo garaagaraattis kan mul'atu namoota gidduutti facaatee uume biyya kana kuffisuudhaaf dhiigamtii guddaarra buusuudha kan inni hojjechaa jiru jechaadha. Duraa kaasee haga ammaatti kan hubachaa jirus kanadha. Raayyaa ittisa biyyaa. Kololeessa 24 rukutuun isaas immoo humna biyya kanaa laaffisuudha. Dinagdee biyya kanaa laaffisuudha jireen tilmaama gara mukutti. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun immoo lafee dugdaa uummata keenyaa, lafee dugdaa biyya keenyaati. Raayyaan ittisa biyyaati. Raayyaan ittisa biyyaa keenya goota keenyadha. Lammiin kamiyyuu raayyaa ittisa biyyaatiif kabaja barbaachisu kennuufi qaba jireen tilmaama akka kutti. Raayyaa ittisa biyyaa ulfinnii fi kabajni isaa malu. Guddaadha kana jennee himuu hin dandeenyu. Maaliif har'a dhaabbannee kan deemaa jirru waan isaan jiranii fi kana jennee wanni jennus hin jiru. Kana caalaatu isaan guyyaa kabajuu miti dursa iddoo baay'ee iddoo deemuu qabnutti isaaniif dursa kenninee uummata keenyaaf isaan lubbuu isaanii dabarsanii kennuu isaaniitiin uummata keenyaaf jecha waan ta'eef isaaniif iddoo guddaa qabna. Waan jedhu hin qabu isaaniif gaa kana caalaa osoo ta'ee osoo isaanii godhame kana caalaa nan hawwa jechuu barbaadeeti. Jechaani ibsuun nama rakkisa kabaja guddaatu isaaf mala uummata biyya kanaaf jedhee yookaan biyya kana eeguuf biyya kana tiksuudhaafiif jedhee dhiigasaa dhangalaasaa jira lubbuu deebi'uu hin dandeenye maallaqaan bitamuu hin dandeenye illee. Aarsaa kaffalaa jira lubbuusaa lafeesaa caccabsaa jira kabaja guddaan malaaf kan jedhu hin qabani. Ammallee raayyaa keenya bira dhaabbachuu qabna dhiiga keenya arjoomuudhaan qabeenya qabnuun humna qabnu hundumaan raayyaa keenya bukkee dhaabbachuu qabna dirqama keenya raayyaan keenya cimuu qaba mootummaa keenya raayyaa cimsuu qaba. Hundumtuu jaartii jaarsa osoo hin jedhin isaan wajjiniin taanee wanna barbaachisu keessa seenuunis maallaqaanis waan qabnuun yaadaanis. Raayyaa ittisa biyyaa gargaaruun wanna irraa eegamudha. Raayyaa ittisa biyyaa dhugumaan nama dhiiga isaan galaasee ammallee lubbuu isaa kennaa jirudha. Raayyaa ittisa biyyaa guddaan galateeffadha. Ammarreen tirree karaa keenya raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuu nurraa eegama. Karaa mataa kootii jechuudha. Ana dabalatee jabaateetti fufuu qaba. Anis amma humni kiyya danda'e hunda isaanii waan hunda godhuun danda'a. Humnaanis yaadaanis waan hundaanuu. Kan qabu maallaqa isaatiin kan hin qabne yaada isaatiin kan immoo raayyaa ittisa biyyaatti makamee raayyaa ittisa biyyaa ta'ee birmadummaa biyya keenyaa eeguu danda'u immoo raayyaa ittisa biyyaatti makamee raayyaa ittisa biyyaa keenya cimsee keessattuu diina keessaaf alaa nurratti duule kana qolachuudhaaf namni hundinuu raayyaa ittisa biyyaa dhaabbachuu qaba. Anis akka koottiniin waan kanaan duras deeggaraa turre mindaa ji'a tokkoo gad lakkisnee an hojjetaa mootummaati mindaa ji'a tokkoo gad lakkisnee bukkee dhaabbannee jirra. Gara fuulduraattis waan deeggaruu qabnu hundaanuu waan hin deeggaruu qabu hundaanuu bira dhaabbachuuf qophiidhaan.